Saba ufii abdatee gara biyyaa gale jaween kiyya kale. Woohoo yoom takka abdate jalee qeerroof qarree ufii abdate malee. Rabbii ufii abdatee gara biyyaa gale jaween kiyya kale. Woohoo yoom takka abdate jalee qeerroof qarree ufii abdate malee. Sabni Oromoo keessa falaan kaakaane qabsoo teenaaf akka taanu dagalee. Qabsaayoti Oromoof mana hidhaa jiran hundaaf mee haa taanu sagalee. Dhiigni Hacaaluu Hundeessaa jigee lafatti nafu hanga gumaa baafatu hanga qabsaayota ufii mana hidhaa yaafatu Oromoo manatti galee rafu kuni biyyaafuu safu. Ey! Gaafa guyyaa beellama wajji beellamanne beellama guyyaa 12 12 12 wal irraan dheessinu jamaa. Beellamni gootaa kabajamaa keessattuu beellamni ammaa kun isa cimaa bakka jirtanii walin nuuf himaa Jawaartu dhibamaa. Akka waan jaratti summii nyaachifteettu dubbata isa dura Rabbiin isaanuu haa godhu dhabamaa. Itti muddi itti muddi itti muddii qeerroo qeerramsa kiyya bakkuma jirtu akkuma kinniisaa iddii biltsiginnaan hoomacha faca'u jirti ufiinuu baddi. Itti muddi itti muddi itti muddi qarree qeerramtii tiyya bakkuma jirtu akkuma kinniisaa itti biltsiginnaan hoomacha faca'u jirti ufiinuu baddi.